Hayya, hadda mitmitta dakata jirra mana baabura mitmitta daku keessa jira. Naga waaqayyo hunduma keessaniifaa ta'u. Please video kana na hordofaati. Daawwadha isinillee ittiin tajaajilama. Mitmitta biyyarraa fidachuun barbaree fiduun bachoo daakuu marqaa muuqii fidachuun hin hafee. Maatii keenya boqachiifna. Please video kana ittiin tajaajilama. Walii keessanii share godha. Hiriyaa keessaniif maatii keessaniif share godha. Komantii ammoo nu barreessuu hin dagatina. Warri maatii keenya hin taanes please maatii keenya ta'uun nu jajjabeessa. Galatoomaa isiniin jedha. Haadha mana baabura mixmixaa daakuu kana keessa jira. Eessuma gaafa duraa bachoo micciirraa itti hojjadhe maashinii masanitti daaka jechuu. Mi'eessituullee kunoo akkuma viidiyoorra mul'atu qabadhee isin dhiyaadheera. Yoo hin beektan ta'e akkuma ofii feetanitti ittiin tajaajilamuu dandeettanii. Yoo hin beektan ta'e viidiyoo kanarraallee ilaaltanii barachuu hin dandeettanii. Haala baay'ee salphaa ta'e tokkoon kunoo mixmixaan kun inni koshee kun akka mixmixaa biyya keenyaati. Baay'eellee nama hin gubuyyuu. Inni kun immoo ka caccabee jiru kun hedduu isaa nama gubaa. Bifti isaallee yeroo daattani diimaa isaatii barbareema fakkaata. Baay'ee nama guba nyaachuuf. Ani grocerii warra hindii keessaa argee bitee dhuma viidiyoo kanaarraa baagiin isaa maal akka fakkaatu kalachiitu isinii kaa'eera. Achirraa ilaaltanii bitattanii ittiin tajaajilamuu hin dandeettani. Pilis walii keessanii sheerii godhaa hiriyoota keessaniif maatii keessanii fi wal jajjabeessuun ammoo amala nuttaa ta'uu walirraa barannaa oduu hin beekne ta'eeyyuu. Silaa asuma teennee daakkanna malee maatii hin dhiphifnu biyyarraa shaanxaatti kaffalaa barbareeniif shiroo waliin nu jalaa jigaa hin rakkannuyyuu. Amma mallee argamee jira ittiin tajaajilamaa pilis ammas laalaatii xumuraa galatoomaa isiniin jedha.